Gama biroon Sudaan Itoophiyaan booji'amtoota waraanaa torban jalaa ajjeesuun reenfa isaanii uummatatti agarsiifte jechuun himatteetti. Atakaaroo laga Abbayyaan cinatti waggootaaf lafa qonnaa Alfashaaqaa jedhamtu irratti Itoophiyaan walitti bu'aa kan turte Sudaan gocha amanamummaa cabse kanaaf deebiin koo salphaa hin ta'u jechuun dhaadachuu irratti argamti. Torban darbe keessa miidiyaaf ibsa kan kennan dubbi himaan ministeera Jaalaa Ambaasaadder Diinaa Muftii Sudaan irra deddeebiin daangaa keenya weeraruun dubbii nu barbaadaa jiraattus dhimmicha karaa nagaatiin furuuf ni hojjenna jechuun isaanii ni yaadatama. Gabaasa Aljazeeraa fi Reuters irraa argate Guyyoo Waariyoo akka itti qindeesseera. Suudaan Itoophiyaan loltoota torbana fixxiree fisaan uummata daawwachiifte deebi'an kennuuf yeroo dhiyoo keessatti eega jechuun beellam qabatte. Dubbiin Kaartumii Finfinneetun jilbaan deemaatun dhufuu nam sadarkaa jajjabduu irratti argamtii jedhu. Torbaan dabarkan keessa Itoophiyaan Suudaan irra deddeebiin daangaa weerarte dubbina fudhachuu jiraattus dhimmicha karaa nagaatiin furuuf hin hojjetu jechuusii gabaasne turre. Hammaleellee hidhu guddicha laga Abbaayyaa ilaalchisuun bifaarawaa Suudaaniif Gibsi waliin marii jalqab jechuusii Afrikaan Newsiif AP waabeffan walitti bu'iinsa keessoo Itoophiyaa sabab godhachuun daangaa biyyattii kiiloomeetira dhibba seenuun isii ka dubbatame. Biyyatti Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan Sudaan lafa qonnaa Alfashaaqa jedhamtu Itoophiyaa irraa fudhachuun hojii oomisha irratti hojjechaa turte. Loltooti Itoophiyaatiif milishooti Amaaraa waliin ta'uun hojii oomisha kan harka qabirran waraanan ka jette Kaartuum. Anilleen ofirra qolachuuf loltoota dhuugirra fixe kasaara meeshaalee waraana heddurraan gajechuun dubbachaa turte. Alfashaaqa laf oomish qonna Itoophiyaa waggoota baay'eef midhaan irra nyaachaa turte taatullee Suudaan bara 2020 laftan falmuun Itoophiyaa walimachaa turan. In November last year, Sudan's military moved to take over a fertile 3,000 square kilometer area in the state. Ijaarsi hidhu guddicha laga Abbaayaatiin wal qabate Abiy Ahmed Itoophiyaa wal quuf hin qabnu loltootisii kanarra galtu hojjette Kaartuum. Loltoota lakkoofsaan 5,158 caalaniif poolisooti Itoophiyaa torba gara biyyaatti akka deebaniif United Nation gaafachaa turte. Gaafum Suudaan kan bu'uura godhachuun bara 2021 irra jalqabuun loltooti Itoophiyaa eegumsaaf daangaa Suudaaniif Suudaan kibba Abiyyee bobbaafaman cufti gad lakkisan akka ba'an dhaabbate biyyoota gamtoomanii murteessullee loltooti Itoophiyaa lakkoofsaan 500 caalan immoo biyya galu diduun koolgaltummaa gaafatanii baqattummaa filatan. Out of fear of persecution, the peacekeepers are from the conflict-hit region of Tigray. Suudaan kiyyoo waraan qaamsa daffaan qophaa'eef dhiisuun dhimmi daangaa mariin furuuf qophii ta'uu qabdi jechuun jalqabu waggaa kanarra kakeekachiise. Itamaajorii waliigalaayyattis biyyi Itoophiyaa Jeneraal Biraanuu Juulaa himata Suudaan kanaaf gaaffii miidiyaa isaatirra gaafatameef waraan juuntaar waan jirruuf humni Suudaan ittiin lolli hin qabne jechuun deebii kenne ture. Amma garuu Suudaan Itoophiyaa loltoota torbanarra fixxareef isaanii uummata daawwachiifte ka jette Kaartuum. Deebiin gam kiyyaan kennamtullee sirriin taate jechuun dubbachuusii Aljazeeraa fi Reuters faan barreessan. Itoophiyaan booji'amtoota waraana torbanarra qaqqaluun gochi gantummaa jabanarra raawwattee jirti ka jette Suudaan. Reeffi warfixxe kanallee baaftee uummatatti agarsiisuun isii yakka waan taateef deebiin salphoon taate jechuun waajjifte. Dhimma kanaan wal qabatte Itoophiyaan gaaffii miidiyaaleen gaafataniif deebiin kenninee jedhan. Taatullee garuu Kaartumii Finfinneen qiyaama walitti buusuuf agiil walitti babaasuu jalqabanii waggooti lakkaa'amuu jiru. Say they've been farming it for nearly 50 years and it belongs to